Akkam jirtu hordoftoota EL Akaadaamii barumsa keenya har'aan kan ilaallu sagalee irra buutaa afaan Oromoo ni ilaalla jechuudha. Sagalee irra buutaa yeroo ilaallu har'a kan adda godhu sagalee dhedheeraa gidduutti yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu kan ilaallu jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti viidiyoo kana hordofa. Maaliif viidiyoo kana amma dhumaatti hordoftani taanaan sagalee dheeraa keessatti dubbachistuun yeroo dhufu akkamitti adda baasnee dubbisuu dandeenya. Akkasumas yeroo barreessinullee akkamitti keessatti yeroo irra buutaa sagalee dhufu akkamitti adda baasnee barreessuu dandeenya kan jedhu itti hubattu jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti ilaala. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii namoota barumsa barbaadan chaanaalii kana subscribe gochuudhaan barumsaawwan adda addaa isinii qaqqaba jechuudha. Akkasumas viidiyoo kana like gochuun jalqaba. Namoonni immoo karaa keessoon barnoota sirriitti barachuu barbaadan barsiisaan isiniif ramadamee karaa immoo WhatsAppii akkasumas Telegraamiin nu argachuu dandeessu. Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Herreega, Ingiliffaa dabalatee barnoota biroo argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barnoota keenyaatti ni deemna. Akkuma isinitti himee dursaanii har'a kan ilaallu sagalee irra buutaadha. Sagaleen irra buutaa sagaleewwan afaan Oromoo ja'an bu'uura keessaa isa tokkodha. Kanaaf har'a sagalee irra buutaa maal akka ta'een ilaaltu. Maal akka ta'etu hin ta'in afaan Oromoo keessa yeroo qo'attu viidiyoo kana dhumarra amma dhumatti ilaaluun kan isinii fayyadu maaliifidha? Tokko afaan Oromoo dubbisaa yeroo deddeebitan ilaalti. Yeroo dheeraa irratti dabarsitanii dandeettii dubbisa keessanii cimsaa deemtu. Inni kan biraan immoo barreeffamaallee akkamitti akka barreeffamuu danda'u jechoota tokko tokkoon yeroo ilaaltanii dandeettii keessanii sammuu keessanii maal ta'a qaramaa deemaa jechuudha. Kanaaf amma dhumatti viidiyoo kana ilaaluurra irraanfatina isiniin jedha. Amma akkuma argitanii asitti sagaleen irra buutaa jechuun sagalee yookiin immoo qubee afaan Oromoo dubbachistu. Qubeen dubbachistu afaan Oromoo lama yoo wal duukaa dhufan yoo walitti aananii dhufanii gidduu isaanii qubeen dubbachistu hin jirtu taanaan inni qubeen dursee dhufeen sun maal jedhama? Irra buutaa yookiin immoo sagalee irra buutaa qabaa jenna. Kanaaf ammaas akkuma argitanii jecha isa jalqaba irratti naa fi gaa walitti aananii dhufani. Amma gidduu isaanii walitti aananii dhufanii agarsiisuuf asii sararan godhe malee naa fi gaa akkuma argitanii iddoo kanatti naa fi gaa akkanatti walitti aananii yeroo dhufanii gidduu isaanii dubbachistuun hin jiru. Kanaaf naan dubbachistuu hin qabu karaa biraan. Kanaaf sagaleen naan kun maal jedhama? Inni qubeen dursee dhufeen kun maal jedhama? Sagalee irra buutaa qaba yookiin immoo irra buunnee dubbisnaa jechuudha. Kanaaf asii aan jira, asii immoo naan jira, gaan jira, oon jira. Aan of danda'ee jalqaba irratti qubeen dubbachistu kamiyyuu shaanan isaaniiyyuu jalqaba irratti yeroo dhufanii of danda'anii dubbifamu. Garuu qubeen dubbifamaa dubbachuu fi qubee dubbachistuu ni barbaachisa. Kanaaf naan dubbachistuu hin qabu. Kanaaf akka warri kaanii dubbachuu hin danda'u. Gaan garuu oo qaba. Kanaaf dubbachuu danda'a. Goo jennee dubbisuu dandeenya. Naa garuu hin dandeenyu. Kanaaf maal goonaa? Kanaa irra buunnee sagalee irra buutaadhaan dubbifamaa jechuudha. Kanaaf asii n taa jechuudha. Goo. Goo. Kanaaf aan taa jechuudha. Yeroo walitti dubbifinnu aangoo taa jechuudha. Aangoo haala kanaan dubbifama. Sagalee akkasii qaba. Irra buutu jechuun akkasii. Akkasitti dubbifamaa jechuudha. Kanaaf yeroo ilaalaa deemna waan ta'eef isinii dhufaa deema. Kanaaf asitti immoo lammaffaa irratti baa fi daatu walitti aanee dhufe taana waan ta'eef baan inni dursee dhufeen kun irra buutaadha. Kanaaf jenna. Abdachuu. Kanaaf jenna kana. Abdachuu. Kanaaf yeroo walitti dubbisnu ta'a jechuudha. Wajjin dubbifamuu qaba. Qubee sagalee dursee jiru wajjin walitti fiddaniinaan salphaadha. Kanaaf ba'aa kana wajjin yoo jettanii aan akkuma jenne jenninaan dubbachuuf hin salphata. Abdachuu. Kanaaf walitti abdachuu ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo raan irra buutaa ta'a. Maaliif? Raa fi baa walitti aananii dhufanii waan ta'eef raan irra buutaadha. Baachisa. Bar jenna walitti.
barbaachisa. Barbaachisaa. Barbaachisaa ta'a jechuudha. Asillee raan irra butaadha. Barnoota. Barnoota. Kanaaf walitti barnoota. Barnoota ta'a jechuudha. Asimmoo laan irra butaadha. Kanaaf caaltu. Caaltu. Kanaaf caa kana wajjin sagalee caa jedhu wajjin walitti maal gochuu qabna? Yoo walitti maxxansinee dubbisuuf nuuf salphata. Kanaaf caal jenna. Caaltu. Caaltu. Caaltuu ta'a jechuudha. Asitti guutummaatti caaltuu. Haala kanaan dubbifama. Asimmoo maan irra butaadha. Maafsaa walitti ta'anii dhufanii maan irra butaa ta'a. Kanaaf caam. Caam. Achi saa. Itti caam jenna. Caam achi saa. Walitti yeroo dubbifamu caamsa. Caamsaa jenna jechuudha. Asimmoo raa fi baa walitti ta'anii dhufe miire raan irra butaa ta'a jechuudha. Kanaaf darbachuu. Dar jenna walitti. Darbachuu. Darbachuu ta'a jechuudha. Darbachuu. Asimmoo deem. Deem achi saa. Deemsaa. Deemsaa ta'a jechuudha. Deemsaa ta'a. Asii eeg jenna. Eeg. Asii siisu. Eegsiisu. Kanaaf gaan kun irra butaadha. Maaliif saa wajjin walitti ta'anii dhufe waan ta'eef gaan dubbachiisuu hin qabu. Kanaaf eegsiisu. Walitti eegsiisu. Eegsiisuu ni ta'a jechuudha. Asirra yoo dhufnu immoo maal ta'a? Asirra yoo dhufnu ta'a mitire. Ergifachuu. Argitanii? Raan irra butaadha. Jenna. Ergifachuu. Ergifachuu ta'a. Ergifachuu ta'a jechuudha. Okay. Asimmoo yoo dhufnu maal ta'a? Raa fi saa walitti ta'anii dhufanii kanaaf raan maal irra butaadha mitire? Kanaaf faarsu. Far jenna walitti. Faarsuu. Faarsuu jenna jechuudha. Faarsuu. Ittaanee asii irra butaa lama jecha tokko keessatti ilaala. Amma sirriitti ilaala. Iddoo kanatti sirriitti hordofaa. Foonqolchuu. Naa fi laan irra butaadha. Dubbachiistuu of biraa hin qaban. Foonqolchuu. Foon jenna asitti walitti. Foonqolchuu. Foonqolchuu. Walitti foonqolchuu. Foonqolchuu ni ta'a jechuudha. Asitti immoo yoo dhufnu gaangee. Gaangee. Kanaaf walitti gaan yoo dubbisne akkas goone hin salphata. Gaangee. Gaangee. Gaangee ta'a. Naan irra butaadha jechuudha. Asis jecha ittaanee jiru kanatti maalidha? Naa fi laan asis maalidha? Irra butaa. Kanaaf jecha tokko keessatti irra butaa meeqa qabna? Lama qabna jechuudha. Kanaaf gin jenna. Gilcha. N fi laan irra butaa. Gin jennaasi achi gil jenna achi cha. Gilcha. Walitti gilcha. Gilcha ta'a jechuudha. Asii immoo haal jenna. Haal achi kaan. Haal kaan. Kanaaf laaf kaa walitti dhufe waan ta'eef laan kun maalidha? Irra butaadha. Haal kaan. Walitti halkan. Halkan ta'a jechuudha. Halkan ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan ilaallu maalidha? Asii huu jira. Maafi naa walitti ta'anii dhufanii miti? Naa huu naa. Tanii achi gargar ba'ee jira. Maafi naa. Maan maalidha? Irra butaadha. Humna. Hum jenna. Humna. Humna jennee dubbisnaa jechuudha. Asitti immoo yeroo deebinu asitti sirriitti ilaalaa.
i'dha. In dubbachistu waan taateef of dandeesse i jennee dubbisna. Jalqaba irratti naan irra butaadha. N i n ji fa chu. Kanaaf in jenna olitti. Injifachuu. Injifachuu ta'a jechuudha. Asii immoo laanii adda kanatti maalidha? Irra butaa taati jechuudha. Maaliif laa fi qubeen dachaa chaa walitti aananii dhufanii waan ta'eef laan kun irra butaa ta'a. Kanaaf ta'a. Ilaalcha. Ilaalcha. Kanaaf jennee laal jedha. Ilaalcha ta'a jechuudha. Iddoo kanatti immoo jecha tokko keessatti dubbachistuu lama raa lamaatu qubee dubbachistuu ta'ee dhufe. Qubee irra butaa ta'e immoo sagalee irra butaa ta'e dhufe. Kanaaf jarsu. Iddoo lamatti dhufe. Iddoo lamattis maalidha? Sagalee irra butaadha. Dubbachistuu hin qabu. Jarsu. Kanaaf walitti jar jenna. Jar achi su. Yoo walitti dubbifamu jarjarsu. Jarjarsu ni ta'a jechuudha. Asii laan irra butaadha. Laan maalii irra butaadha? Kanaaf jilfachuu. Jil laan irra butaadha. Jil jenna. Jilfachuu. Walitti jilfachuu. Jilfachuu ni ta'a jechuudha. Okay. Amma immoo asii yeroo dhufnu baa fi xaan walitti aananii dhufanii gidduu isaanii dubbachistuun hin jiru. Kanaaf baan maal ta'a? Sagalee irra butaa ta'a jechuudha. Kanaaf kib jenna. Kibxataa. Kibxataa. Walitti kibxataa. Kibxataa ni ta'a jechuudha. Kibxataa ni ta'a jechuudha. Asii immoo koon ni ta'a. Koon. Koolaata. Naan asii maalii? Naafi kaa walitti dhufe waan ta'eef naan irra butaa waan ta'eefidha. Koon jennee kana koon koolaata. Walitti konkolaata. Konkolaata ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maalii? Ittaanee kan jiru maalii? Lee jira asii n asii jiisa. Naan maalidha? Irra butaadha. Leenjisa. Leen jenna yeroo akka dubbisuuf namatti tolutti leenjisa. Leenjisaa. Leenjisaa ta'a jechuudha. Asii naafi caa walitti aananii dhufanii naan kun maal ta'a? Sagalee irra butaadha jechuudha. Kanaaf manca'u. Asii immoo maal qabas? Hudhaa qaba. Sagalee hudhaa qaba. Ca jennee qofaatti u jennee dubbisna. Ca'u. Kanaaf man jenna. Manca'u. Walitti manca'u jenna jechuudha. As immoo sagalee maalii irra butaa lama dhufe faa fi laan irra butaa ta'a. Kanaaf of tultu. Of tultu. Kanaaf of tultu. Walitti of tultu jenna jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Okay. Inni kan biraan immoo asii yeroo asii deebinu maal ta'a? Irra butaan keenya faadha ammas. Maaliif? Faa fi kaa walitti aananii dhufaniiru. Kanaaf faan kun irra butaa ta'a. Kanaaf oon of dandeessee dubbifamti. Maaliif? Qubee dubbachistuu yeroo hundumaa jalqabarraa yeroo dhufanii maal ta'a? Maal ta'a jechuudha? Irra of danda'anii sagalee tokko qabu waan ta'eef. Of kalu. Of jenna. Of kalu. Of jennee kalu jenna. Kanaaf of kalu ta'a walitti. Of kalu. Asii immoo baa fi isaa walitti aananii dhufanii waan ta'eef baan kun maal jedhama? Baan kun sagalee irra butaa qabaa jenna. Kanaaf qab jenna. Qabsoo. Kanaaf walitti qaa wajjin yeroo dubbisnu qab ta'a jechuudha. Qabsoo. Qabsoo. Walitti qabsoo ni ta'a jechuudha. As immoo laan qaa wajjin wal taanii dhufe waan ta'eef laan kun maal ta'a? Irra butaa ta'a. Kanaaf qalqalloo. Kanaaf walitti qal jennee dubbisna. Kana wajjin
achi qalloo qalqalloo walitti qalqalloo ni ta'a jechuudha. Asii laafii fa'aa walitti aananii dhufanii laan kun maal ta'a? Irra buutaanii ta'a jechuudha. Kanaaf saalfachuu saalfachuu. Kanaaf saal jennaa saalfachuu walitti saalfachuu ni ta'a jechuudha. Saalfachuu. Asitti immoo yeroo deebinu siinqee ta'a jechuudha. Sin achi qee walitti sin jenne achi qee walitti sinqee ta'a jechuudha. Naan kun maalidha? Sagalee irra buutaa jechuudha. Sinqee. Kanaaf irra buutaan yeroo hundumaa qubeen dubbachistu fuulduratti hin qabu taanaan sagalee irra buutaa jedhama. Kanaaf yeroo dubbistanii maal gochuu? Warra sagalee fuulduraa isaa jiru wajjin walitti maxxanatii dubbisa. Sin jedha, sal, qal, qab, of akkasitti yeroo maxxansitanii dubbistanii sana wajjin hin salphataa jechuudha dubbisuuf. Haala kanaan afaan Oromoo dubbisuu hin danda'ama. Sinii viidiyoo akkasii yoo argitanii taanaan sirriitti barachuu dandeessu, sirriitti ofii fooyyessuu dandeessu jechuudha. Dubbisaa keessanis akkasumas barreeffamaa keessanis fooyyessaa danda'u qabdu jechuudha. Kanaaf namoonni immoo karaa keessan sirriitti jalqabaa kaasee maal akka barattanii fakkeenyaaf inni guddaan barumsa keessatti jalqabaa maal baratama, achi maal baratama, achi maal baratamadha. Kanaaf isa kana sirriitti barsiisaan isin fayyadamee guyyaa guyyaan galtanii barachuu barbaaddanii karaa bilbila keenya viidiyoo kanarra argamuun karaa imootii, waatsaappii akkasumas teelegiraamiin nu argachuu karaa barbaaddanii nu argachuu dandeessu. Barumsa keessan sirriitti barachuu dandeessu. Amaaraffaa, afaan Oromoo, Ingiliffaa, herreega barumsa biroo dabalatee barachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya har'aa kanaaf akka